qormaanni gara jireenya keessanii kan dhufu qoree sin baasuuf yookiin sin jechuun mana Abrahaam fa'i keessatti kan ulfeeffamu Waaqayyoodha jechuudha. Yisihaaqii abbaan isaa Abrahaam, Yisihaaqii abbaan isaa Abrahaam akkamittiin Waaqayyoon akka jaallatuu fi Waaqayyoof akka ajajamu beeka. Waaqayyo immoo gara jireenya isaanii sagalee akkamii akka fidin beeka. Abbaa isaatiif ajajamee amma qalamuu dirasitti deeme. Waaqayyo aarsaa nama qabutti qalamuu nama kamitti hin gammadu. Garuu gara jireenya Abrahaamiin makee aarsaa naa godhe jedhee Waaqayyo kan dhaqee fi Waaqayyo akkamittiin akka inni jaallatu waan barbaadeef mana Abrahaam keessa Yisihaaq tokkotu jira. 2 miti, 3 miti, 4 miti, 5 miti. Yisihaaq tokko inni iyyuu immoo kakuudhaan isa dhufe. Waaqayyo baroota dheeraan booda gara jireenya isaaniitti kan fide eebba sinin eebbisa jedhee ittiin kolfisu jedhee Waaqayyo kan kenneef. Gaafa kana nagaan Waaqayyo Waaqa jiraataa golaa bakka jirtan isiniif haa ta'u akkam jirtu maatii Waaqayyo hordoftoota YouTube keenya nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif haa ta'u. Arrammoo sagalee haaraa dubbii Waaqayyo jireenya namaa eebbisu qabadhee gara keessan dhufeera. YouTube keenya subscribe, share akkasumallee like godha dhalootaaf akka ga'u godha dubbii Waaqayyo kana. Waaqayyo sagalee isaatiin jireenya keenya ni eebbisa. Mee dubbii sagalee Waaqayyo irraa qabadhee gara keessa dhufe seera uumamaa boqonnaa 22 irra sagalee jiru. Sagalee baay'ee jireenya namaa eebbisu, mul'ata namaa eebbisu, karaa namaa eebbisu. Sagalee kana wajjiniin hin qooddanna. Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Mee gara sagalee kana isin daariitti dhumaa jechuudha. Uumamaa 22 lakkoofsa 1 irraa sagalee jiru. Kun erga ta'ee booddee Waaqayyo qoreessa laaluudhaaf Abrahaam jedhee waame. Abrahaamis kunoo asan jira jedhee deebiseef. Waaqayyos Yisihaaq ilma kee isa tokkicha isa jaallattu fuudhii biyya Mooriyaa dhaqi. Tulloota keessaayis ani sitti agarsiisu tokko irratti qalma gubamaa godhii isa naaf dhiyeessi jedhee. Jedha lakkoofsa 3 Abrahaamis ganama bariin ka'ee qalma ittiin gubamu falaxee harree isaa fe'ee dargaggoota isaa keessaa 2 Yisihaaq ilma isaa fudhatee lafa Waaqayyo isatti dhaquudhaaf karaarra bu'e. Lafa Waaqayyo isatti muudhaaf karaarra bu'e. Gaafa guyyaa sadaffaa Abrahaam ol ilaalee iddoo sana fagootti arge. Yommus Abrahaam dargaggoota isaaniin isin harricha wajjiniin asuma turaa anii fi mucichi immoo achi garas dhannee sagannaa isa booddee gara keessanitti hin deebinaa jedheen jedha. Sagalee kanarraa dhaabbadhee kadhata gabaabaa isiniif godha. Lafa jirtanitti na wajjiniin kadhadhaa. Abbaa keenya, mootii keenya, Waaqa hunduma gararraa jirtu galanni guddaan siif haa ta'u. Ati Waaqayyoodha, ati abbaa keenya, ati Waaqa hundumaa dandeessudha. Qulqulluu, jabaa, aangoo qabeessa baroota keessatti kan akka keenya jiru. Yoo nama waamtu waamichi kee mudaan qabu, yoo nama gorsitu gorsi kee mudaan qabu. Ilma Waaqayyo Yesuus Kiristoos nama gargaaruu beektaa, nama eebbisuu beektaa. Jireenya namaa karaatti agarsiisuu beektaa. Warri ati waamteen qaanaan, warri ati adda baafattis jireenyi isaanii qajeeladha, manni isaanii qajeeladha, boruun isaanii qajeeladha. Ati maqaan kee Waaqayyoodha. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin warra dubbii kana dhaga'u, dubbii jireenyaa kana eenyummaa isaanii keessatti gooftaa chaappeeffamee, gola isaanii keessatti gooftaa chaappeeffamee, hafuura isaanii irratti gooftaa chaappeeffamee, waa'ee mootummaa kee, waa'ee yaada kee jireenya isaanii keessatti gooftaa qooda akka qabaatan, bara isaanii guutuu akka siif hojjetan, eenyummaa isaanii irratti akka hidhan, gooftaa gargaarsa kee keessa akka jiraatan, maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin ati gargaari. Jireenya dadhabbinaa keessa kan jiran, boo'icha keessa, abdii kutannaa keessa, yaaddoo keessa kan jiran, humna maqaa kee maqaa Yesuus nama Naazreetiin achi keessaa hiikamanii haa ba'an. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin dhussaan yaada kee dhaloota jalaa dhokate, dhussaan hafuura kee dhaloota jalaa dhokate, abdii kutannaa keessa kan jiran, hiiphoo keessa kan jiran, boo'icha keessa kan jiran, ciniinsuu keessa kan jiran, nagaan isaanii qabamee kan jiru, eebbi isaanii qabamee kan jiru, hafuurri kee hafuurri Waaqayyoo Waaqa jiraataa jireenya isaaniirraa ba'aa haa kaasu. Ilma Waaqayyoo sagalee kee keessaan ofii kee nutti mul'isi. Waan nu barsiistu nu barsiisi. Maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin ameen.
Maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos haa eebbifamu. Galanni guddaan gooftaa keenyaaf haa ta'u. Kutaan amma isin dubbisee baay'ee kan isin bukeessaa fi sagalee baay'ee jabaa ta'eef cimaa ta'edha. Kutaan amma isin dubbise kuni sagalee baay'ee cimaa ta'ee fi jireenya keenya keessatti maalirraa barannaa maalirraatii qooddanna jennee obukkee qabnee yookiin immoo ofii keenya madaallee ilaaluudha jechuudha. Sagaleen gara keenya dhufe kuninna seera uumamaa boqonnaa 22 lakkoofsa 1 irraa kaastanii ilaaltanii Abrahaamii Waaqayyo garsaa dhufe qormaata guddaa qormaata cimaa kan garsaatti dhufee ergedha. Kana jechuun maal jechuudha? Waaqayyo maatii isaarraa adda baaseera, Looxirraa adda baaseera, kallattii garaagaraatiin wanta barbaachisu gara jireenya isaatiitti ergeera. Waaqayyo qormaata isatti dhiyeesseera. Qormaata kana keessaa Waaqayyo jireenya Abrahaam irratti qormaata guddaa inni fideef cimaa inni fide keessaa tokko qormaata kanadha. Baay'ee kan isin bukeessaa macaafa kana keessatti Abrahaam Yisihaaqin argachuudhaaf waggaa 25 eege. Mana Abrahaam fa'i keessatti guddaa kan ta'e sana Waaqayyo baruudhaaf gara jireenya isaanii akka dhufe Abrahaam Waaqayyo wajjin walii galee hin beeka. Waggaa 25 eenyu eegira? Yisihaaqin eegeera. Isheen kun dhala godhachuu hin dandeessu maseenaa kanaan booda kan ishee asirratti raawwateera, kanaan booda kan ishee asirratti xumurameera jedhanii irratti walii galee namni dubbateera. Kana jechuun maal jechuudha? Baayoloojikaalii maatsaniin Saaraa irra darbeera da'umsaaf. Yeroo Yisihaaq argachuudhaaf jedhanitti Waaqayyo dhufee kakuu galee fi itti dubbatutti maatsaniin Saaraa dhala argachuudhaaf yookiin immoo firii godhachuudhaaf yeroo isaa miti. Kanaaf Waaqayyo kan itti dubbate kakuu qaba. Waaqayyo kan ittiin jedhe sagalee qaba. Sagaleen sun jireenya isaanii irratti yookiin immoo eenyummaa isaanii irratti otoo hin ta'in waan turetti fakkaata. Gungummii keessa jiru, boo'icha keessa jiru. Garuu Waaqayyo qormaata guddaa kana qabate Yisihaaqiin Waaqayyo gaafa dhufe itti dubbatu ani Yisihaaqiin siifan kenna. Yisihaaq jechuun kolfa jechuudha. Rakkina bara baay'ee irraanfatta, dhiphoo bara baay'ee irraanfatta, gadda bara baay'ee irraanfatta jedhee Waaqayyo itti dubbateera. Garuu lakkoofsa 22 kanarratti boqonnaa 22 lakkoofsa 1 kanarratti immoo mardoo biraa dhaga'ame, gadda biraa dhaga'ame. Boqonnaa 21 dhaqqanii dubbistanii Saaraan dhala argattee Yisihaaq jetti. Yisihaaq jechuun kolfuudha jedhee manni isaanii kolfaan guutame, kaleessa boo'icha keessa kan turan, barootaaf dhiphina keessa kan turan, qabeenya isaanii eenyutu nu dhaala jedhanii kan dhiphachaa turan sana keessatti maal uumameera jechuudha. Gammachuun uumameeraan. Asimmoo boqonnaa 22 lakkoofsa 1 tan dhufeetu Waaqayyo immoo gaafii biraa yookiin immoo qormaata biraa yookiin gadda biraa qabatee garsaanii dhufe. Maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos haa eebbifamu. Baay'ee kan isin bukeessa mana Abrahaam fa'i keessatti Yisihaaq homaa miti, qabeenyi isaanii homaa miti. Mana Abrahaam fa'i keessatti kan kabajamu Waaqayyoodha. Kan ulfeeffamu Waaqayyoodha. Duubatti kan hin jenneef, gara duubatti kan hin deddeebineef, ofii isaanii kan hin qabanneef, eenyummaa isaanii kan hin dhosneef eenyudhaaf? Waaqayyoodhaaf. Waaqayyo dhufee ilma kee jaallattu. Ilma kan caalu hin jiru. Yisihaaqiin kan caalu hin jiru mana Abrahaam fa'i keessatti yeroo sanatti. Garuu Waaqayyo immoo dhufee garsaanii dhufe. Garsaanii dhufeeti Yisihaaqiin naaf kenni jedheen. Gaafa kana Abrahaam otoo duubatti hin garagaliin ilma isaa fudhatee lafarratti Waaqayyotti agarsiise sana fudhatee adeeme. Kana jechuun mana Abrahaam fa'i keessatti kan ulfeeffamu Waaqayyoodha jechuudha. Jireenya Abrahaam fa'i keessatti kan kabajamu Waaqayyoodha jechuudha. Eenyummaa Abrahaam fa'i keessatti kan ulfeeffamu Kiristoosidha jechuudha. Hallelujah, Yesus bara baraan gooftaa. Kanaaf akkuma Waaqayyo ittiin jedhe sagalee Waaqayyoo dhaga'e, dubbii Waaqayyoo dhaga'e manaatii ba'e. Waan isin qooduun qabaarra. Waan isin qooduun qabaa. Lamindin ነው ክርስቲያኖች ላይ ማሊፍ Waaqayyo ክርስቲያኖት irratti yookiin immoo warra jaallatu irratti qormaata fida. Waaqayyo jireenya namoota jaallatu maaliif qormaataan jaallata yoo jettan Waaqayyo jibbee miti. Waaqayyo jireenya nama jaallatu, jireenya nama fedhu hin qora yoomillee. Waaqayyo si jaallata taanaan garkee dhufee si qora.
waan ati jarra kaawwatteen waaqayyo si jaallata taanaan dhufeetii gaafii si gaafata. Ofii kee naa kennisiin jedha. Dargaggummaa kee naa kennisiin jedha. Maallaqa kee naa kennisiin jedha. Eenyummaa kee naa kennisiin jedha. Akkuma gara Abrahaam dhufe waaqayyo gara kee dhufa. Ati garuu waaqayyoof of kennuuf qophiirra jirtaa? Ati garuu waaqayyoof of laachuuf qophiirra jirtaa? Yeroo natti waaqayyoof eenyummaa keetti laattu ammadha. Yeroo natti waaqayyoof yeroo keetti laattu ammadha. Akkuma dura isinii kaase waaqayyo gaafa Abrahaamiin gara Abrahaam dhaqu maatii kee keessaa, qomoo kee keessaa, hidda kee keessaa addanaa ba'i ittiin jedhan. Maalitti dhaqe? Waan ulfaataadhaan itti dhaqe. Jireenya kaleessan lammanne, haala kaleessan lammanne, deddeebii kaleessan lammanneen waaqayyo gara Abrahaam dhaqe. Addanaa ba'iidhaan dhaqe garsa. Addanaa ba'i bakka sin barbaada gaafattiin jedhuun itti ulfaata. Maaliif maatii keessatti dhalate qabeenya isaa fira isaa dhiisee adda ba'aaf waaqayyoof. Inni kun garuu Abrahaamitti hin ulfaanne adda ba'eef sin eebbisa ittiin jedha. Gaafa Looxii fi Abrahaamis immoo qabeenya irratti wal lolan, iddoon isaanii gaafa wal lolanii yeroo sanittis waaqayyoof adda ba'e akka waaqayyo barbaadutti jiraate ofii isaatii miidhamaa ta'e lafa bareedaa qabeenya bareedaa ta'e Looxiif kennee filate. Nama waaqayyoon jaallatudha, nama waaqayyoof ajajamudha, nama waaqayyoof eshi jedhee jiraatudha. Yaada waaqayyoo duukaa nama deddeebi'udha. Maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos eebbifamu. Kanaafuu qormaanni maaliif kiristaanotatti baay'ataa yookiin immoo qormaanni maaliif gara kiristaanotaa dhufaa ka jedhu qabxiilee sadii wayii isinii kaasa. Qormaanni maaliif gara kiristaanotaa dhufaa yookiin immoo gara Kiristoos nama jaallatu dhufaa yoonaan jettanii tokkoffaa amantiin keenya qoruu fi lammaffaa immoo amantii keenya qoree yookiin cimsuuf amantii keenya qoree cimsuuf qormaanni gara keenya kan dhufu maal ta'uuf amantii keenya qoree cimsuuf. Namoonni baay'een qormaata jaallatanii qoramuu jaallatan qormaata wajjiniin banna jedhanii yaadu. Garuu waaqayyo qormaata jireenya kiristaanaa keessatti gaafa fidu warra Kiristoos jaallatanitti gaafa fidu warra Kiristoos duukaa deddeebi'anitti gaafa fidu qormaanni sun jireenya isaanii qoree cimsuuf. Qormaanni jira. Akkaataan ittiin qoramtu jira. Fakkeenyaaf billaa akka gaariitti akka murutti kan saalamu yookiin immoo murudamu jechuudha. Akka gaariitti akka muruuf doomaa yoo ta'e immoo jireenya keenya keessattis qormaanni gaafa dhufu qoreesiin baasuuf, qoreesiin cimsuuf. Kana jechuun macaafa qulqulluu keenya keessatti yeroo baay'ee hin dubbatamas macaafa qulqulluu hin dubbata. Warqiin warqummaa ishee kan ittiin beekamtu ibidda keessa buuteetii achi keessatti erga warqummaa ishee mirkanaa'ee booda ol baati biyyoo keessaa baatee gurra namaarra yookiin iddoo babbareedaa gatii guddii taatee kan teessuuf afarii keessaa yookiin biyyoo keessaa baateeti. Biyyoo keessaa ba'uun ishee sun dhuftee ibidda keessa galuun sun qoramtee qormaata sana darbitee gatii guddaa akka argattuuf. Jireenya kiristaanaa keessatti isa kana qoramtanii qormaata sana injifattanii iddoo waaqayyo isiniin jedhe dhaabbachuudhaaf maal gochuuf barbaachisa jechuudha. Qormaanni giddeetaa jireenya amantootaa keessatti barbaachisaadha waaqayyo biraatii inni dhufu jechuudha. Maaliif waaqayyo kan ittiin ilaalu jireenya keessan isa kana. Abrahaamiin waan jaallatu ilaale, waan irraa barbaadu ilaale, waan irraa fedhu ilaale. Ilma kee Yisihaaqin jaallattu aarsanaa godhe. Maatsaniin Saaraa yeroo dhala nargatti jedhamu sanatti dhufee Yisihaaq sii kenname. Kanaafuu hin jaallattu isatu nu dhaala jettan ilaala. Baay'ee miti mana Abrahaam keessa kan jiru Yisihaaq tokkotu jira. Mana Abrahaam keessa Yisihaaq tokkotu jira. 2 miti, 3 miti, 4 miti, 5 miti. Yisihaaq tokko inni iyyuu immoo kakuudhaan isa dhufe. Waaqayyo baroota dheeraan booda gara jireenya isaaniitti kan fide eebba sinin eebbisa jedhee ittiin kolfitu jedhee waaqayyo kan kenneef. Gaafa kana waaqayyo dhufee qormaata guddaa ta'een wanta nama naasisuun wanta nama sodaachisu wanta nama jeequun lijimmaakkin nagar ammas namoonni baay'een sagalee kun dhagaa jirtan ijoollee qabaachuu dandeessu. Gaafa karaa ijoollee keessan isinitti dhufu hin dandeessan waan baay'ee isaa bira darbitu garuu jireenya ijoollee isaatiif namni ganamaa galgalatti dhama'ee jijjiiruudhaaf boruu ijoollee isaatiif dhama'an. Jira kanas mana isaanii keessa kanatu jira. Normaal isinitti hin ta'in gaafa macaafa qulqulluu irraa dubbatamu. Normaal isinitti hin ta'in gaafa sagalee waaqayyoon jaallachuu isaa agarsiisa.
waaqayyoon akkamittiin akka inni ofitti fedhu isa agarsiisa. Jireenya waaqayyoof qulqullaa'e qabaachuu isa agarsiisa. Tokkoffaarratti qormaanni gara jireenya keessanii kan dhufuuf qoree sin baasuuf yookiin sin cimsuuf. Qormaanni gara jireenya keessanii kan dhufuuf qoree sin baasuuf sin cimsuuf. Lammaffaa qulqullina amantii keenyaatiif. Qulqullina amantii keenyaatiif. Qulqullina amantii keenyaaf gaafa jennu namni tokko waaqa isaa akkamittiin akka jaallatu, waaqayyoodhaan akkamittiin akka jaallatu, jireenya waaqayyoodhaaf adda bahe. Daani'eel fa'aa ilaaltanii nuti nyaata mootiirraa hin nyaannu jedhan, nyaata mootiirraa hin nyaannu, siif hin sagannu jedhanii mootiidhaanis. Qulqullina amantii isaanii eeggatan nuti siif hin sagannu, waaqa sagannuuf qabna. Gaafa chapa warra Meedoonii Faarisiin namni mootii kanaaf guyyaa 30 keessatti hin saganne bakka seera warra Meedoonii Faarisiin afaan boollaa leencaa keessatti gad darbatamuu qaba jedhanii gaafa awaajii irratti baasan lakkii jedhe himbi jedhe nuti waaqa sagannuuf qabna, qulqullummaa keenya eegganne Leevaaniyaas. Waaqa hojjennuuf qabna, waaqa dhaabbannuuf qabna, waaqa dubbannuuf qabna. Jireenya keenya keessatti eenyummaa keenya kan laanneef waaqa qabna. Ani siif hin sagadu ittiin jedhe. Kun qulqullummaa amantii agarsiisa. Kun qulqullummaa hafuuraa agarsiisa. Kun qulqullummaa jireenya Kiristoos wajjiniin jiraatamu agarsiisa. Maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos haa eebbifamu. Naa kanatti ka Abrahaam waaqayyoon jaallate akkuma Ibroota 11:8 irraati waaqayyo irraati nan fudhadha. Warra du'an keessaa iyyuu kaasee naa kenna. Amantiidhaan godhe akkuma raawwate jireenya keenya keessatti waaqayyotti amannee jiraachuu qabna. Waaqayyo irratti of gannee jiraachuu qabna jechuudha. Sadaffaan jireenya hafuura keenyaa yookiin immoo waaqayyo maaliif akka nu godhu kan jennu obsa horachuuf. Obsi በጣም itti jireenya kiristaanaa keessatti fudhatamaa fi gahee guddaa nurraa qaban. Obsi በጣም itti asumarraa kutaa kana keessaa tuun fagaatiin onsi ni tuqee Saaraa fi Abrahaam waggaa 25 boodadha Yisihaaqin kan argatan. Obsaniitti isa waaqayyotti hin jedhe. Isa raajiidhaan itti dubbatan. Isa waaqayyotti dubbatu obsanii eeganiiti. Loonni baay'een ergaatti dubbatame namanu waaqayyoon eeguun beeku obsee isa waaqayyotti hin jedha duukaa jiraachuun beeku. Obsanii dhaabbachuu, hariitama keessatti obsanii dhaabbachuu, dhiphina keessatti obsanii dhaabbachuu, qormaata keessatti obsanii dhaabbachuu, abdii kutannaa keessatti obsanii dhaabbachuu, wanta ulfaataa gara jireenya namaa dhufu keessatti obsanii dhaabbachuu. Kiristaanni baay'een bara kana keessa obsee dhaabbachuu hin beeku. Iddoo isaa gad lakkisa, waaldaa isaa gad lakkisa. Jireenya hafuuraa isaa kaleessa isaa gad lakkisa, faarfannaa isaa lafa kaa'a, wangeela isaa lafa kaa'a. Yaada waaqayyoo irraa fagaata. Kun maaliin yoonaan jettanii amantii dhabuu yookiin immoo waaqayyo irratti of gatuu dhabuurraan jaalala waaqayyoof qabnu dhabuu keenya agarsiisa jechuudha. Maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos haa eebbifamu jechuudha. Kanaaf gaafa gooftaa wajjiniin jiraannu jireenya waaqayyoof jaallatu jireenya 22:8 jiru isin dubbisitaniin kadhadhee gara xumuraatti dhiyeessa jechuudha. Abrahaam deebisee waaqayyoo fi isaatiif qalma gubamaa fi hoolaa hin arga yaa ilma koo jedhee isaan lamaan walii wajjin adeeman. Isaanis gara iddoo waaqayyootti mee ture sanaa yommuu ga'anii Abrahaam achitti iddoo aarsaa dhiyeessuuf ijaare qoraanis tooraan irra naqee Yisaaq ilma isaa hidhee iddoo aarsaa isaa qoraanicha gubbaa hin ciibse. Abrahaam kana booddee ilma isaa qaluudhaaf hiixatee haaduu fudhatee battala sanattis ergamaan waaqayyoo bantii waaqaa keessaa Abrahaam jedhee innis asii achi innis kunoo asan jira jedhee. Maal jechuu barbaadetanii sagalee kanaan dhaabbadhee baay'ee kan seenuu keessaa waa'ee Yisihaaq dubbachuu barbaada. Waa'ee Yisihaaq akkamitti dubbachuu barbaada gaafa naan jettanii Yisihaaqi abbaan isaa Abrahaam akkamittiin waaqayyoon akka jaallatuu fi waaqayyoof akka ajajamu beeka. Waaqayyos immoo gara jireenya isaanii
sagalee akkamii akka fideen beekaa abbaa isaatiif ajajamee amma qalamuu dirasitti deeme. Waaqayyo aarsaa nama kamitti qalamuu nama kamitti hin gammadu. Garuu gara jireenya Abrahaamiin makee aarsaa naa godhe jedhee Waaqayyo kan dhaqee fi Waaqayyo akkamittiin akka inni jaallatu waan barbaadeefidha. Na tulluu Mooriyaa sanarra gaafa gaan aarsaa gochuudhaaf gaafa jedhanii Waaqayyo immoo sagalee isaa ergee Abrahaam jedheen. Sagalichi gisee lammoo waamame Abrahaam gaafa jedhu bakka Waaqayyo ammam akka Abrahaam siiriyees akka ta'e hubateera jechuudha. Ilma isaa kana aarsaa gochuudhaaf Waaqayyoof akka ofiisaatiif akka mararsiisanne Waaqayyoof dabarsee akka makkanni kennu Waaqayyo akka baree argeera. Akka beeku argeera. Kanaaf Abrahaam jedha. Ergamaan Waaqayyo dhufe. Haleluuyaa. Maqaan Waaqayyo abbaa keenyaa haa eebbifamu. Warra Waaqayyoon jaallataniif Waaqayyo jira. Warra Waaqayyoon eeggataniif Waaqayyo jira. Warra Waaqayyo irratti of gataniif Waaqayyo jira. Kanaafidha abbaa amantii jedhamee kan waamameef. Utuu Abrahaam irraa maal baranna? Bara keenyatti Abrahaam irraa maal baranna? Jaalala Waaqayyoo qormaata keessatti cimanii dhaabbachuu. Eenyummaa keenya Waaqayyoof kenninee jiraachuu. Waaqayyo lafa onaa kam keessatti iyyuu akka nu dabarsu beeku. Gargaarsi Waaqayyo yoomillee akka nama biraa namni beeku. Waaqayyo kootti dubbatee akka ashawaa galana keessa akka urjii waaqarraa simbaayisa jedhetti dubbate dhala isaa tokkicha immoo karaa ittiin biyya lafaarratti ittiin baay'inni dhufu sana immoo Waaqayyo dabarsinaa kennittiin jedheen. Waan warra kutuun fakkaatu ergichi. Garuu Waaqayyo akkas mitiin argan beeka. Harsha sana sin arga Waaqayyo. Haleluuyaa. Maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan eebbifame haa ta'u. Na Waaqayyo lafa sanatti Yisihaaqin aarsaa gochuudhaaf Abrahaam lafa sanatti Yisihaaqin aarsaa gochuudhaaf gaafa jedhutti Waaqayyo garsaa dhufee Abrahaamin harkaan hin dhorke. Kanatti immoo Yesuus Kiristoos baraka guddaa akka aarsaa nuu ta'u fakkeenya kanaan agarsiisa jechuudha. Yesuus Kiristoos cubbuu biyya lafaa kamiifuu akka qalamu wala aarsaa ta'e Waaqayyo isa kana fakkeenya isa kanaatiin lafa kanatti nu barsiisa jechuudha. Maqaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos haa eebbifamu. Wajjiniin kadhannaa yaada kana dhaloota baay'ee akka ga'utti sheer godhaa, laayik godhaa. YouTube keenya immoo subscribe godhaa itti eebbifamtanii bicha akka hin dhiisne jaalala Waaqayyootiin isin gaafannaa. Gooftaan koo bara keessan haa eebbisu. Wajjiniin kadhannaa lafa jirtanitti na wajjiniin kadhadhaa. Abbaa keenya galanni guddaan siif haa ta'u. Jireenya dhugaa isa Abrahaam sirraa dhaga'ee si duukaa bu'e. Dhaloonni baay'een gooftaa Yesuus Kiristoos sirraa dhaga'anii sirraa baratanii si duukaa akka bu'anitti humna fuula kee humna ayyaana kee nu haa gargaaru. Begeetaa Yesuus Kiristoos biyya garaagaraa keessa taa'anii sagalee kana kan dhaga'an Awurooppaa, Ameerikaa, biyyoota Arabaa garaagaraa keessa taa'anii ilma Waaqayyoo sagalee kana kan dhaga'an jireenya isaanii keessatti of ilaalanii humna maqaa Yesuus Kiristoosiin eebba hafuura isa ta'e Kiristoos Yesuusiin si beekanii akka jiraatan si duukaa akka deddeebi'an maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuurri kee nu haa gargaaru. Eebbi kee ol gubbaarraa nu haa gargaaru. Ayyaanni kee ol gubbaarraa nu haa gargaaru. Rakkina keessa kan jiran, dhiphina keessa kan jiran, hiikuun sagalee keetii, hiikuun dubbii keetii mana isaanii haa seenu. Begeetaa Yesuus Kiristoos. Ameen.